Kuruphisan fakkaadde. Waaqayyo garuu na fakkaatta siin jedha. Hubatteettaa sagalee kanarraa? Oduu gadhee ofirratti kan odeessan. Oduu gadhee waldaa keessatti kan odeessan. Walirratti kan odeessan. Biyya irratti kan odeessan. Namarratti kan odeessan. Ni kun biyya diiga. Waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Siigi gaadheen kufuu hamaan narraan ga'u hanga dinaasa'u taasaan qisaasa'u. Siigi gaadhee kufuu hamaan narra ga'u hanga dinaasa'u taasaan qisaasa'u. Macaafa Saamu'eel keessa gaafa dhaxxanii ilaaltan. Oduu gadhee tokkotu dhufe. Eessa dhufe yoo jettan mana Eelii dhufe. Mana Eeliitti himame oduu gadheen kun ganama tokko yookiin galgala tokko. Yaa Eelii, jaarsi waggaa 90 olii dadhabaan wambarii guutee taa'u. Yaa Eelii jennaan, oo jennaan. Ijoolleen kee Fiiniyaas faana baluu faana achitti du'aniiru. Saanduqi kakuu Waaqayyoo booji'ameera. Cuunfanii dubbachuun kan irra ture akkasumatti kan dubbatan. Jaarsi guddaan kabajaan ciisee du'ee awwaalamuun irra ture wambarii irraa galagalee du'e. Haati manaan Fiiniyaas. Saba nagaa dhabeef, biyya nagaa dhabeef, nagaa laattamaan sina mana nana mana nana mana. Nagaadha fuuldurri koo, nagaadha, nagaadha fuuldurri koo, nagaadha, nagaadha fuuldurri koo, nagaadha, nagaadha fuuldurri koo, nagaadha. Eeyyee, bakka sukkaaraa duraan iyyuu na keessa jira, beektaa. Eshi. Inni kaan garuu isuma bakka ji'a 6n kana gidduutti hundi isaa mataatti ol na ka'e. Duraani sukkaara malee kaleesi dhiibbaa dhiigaas hin qabdu turtee? Waan tokko iyyuu hin qabu durii. Eshi. Sukkaaruma duwwaan qaba. Gaafa ji'a 12ffaa keessa noo Dambi Doolloo sagantaa deemee achitti gaafa nama rammaranii, sadarkaa du'aarra jirtaatiin ciistayyuu naan jedhanii innaan hin baqqaa baqadhee magalee. Maqaa gooftaan isa sagantaa deemte. Eeyyee. Eshi. Isa booddee bakka achiisan dhufee ergasii aabbee namni guyyaa tokko boqonnaa qaba. Utuun marfee waraannatin oolee bulee hin beeku. Halkan mastaaggashaadhaan hin bulaa ammammaa ammammaa. Ji'a 6 guutuu jechuudha. Ofiin of waraana gaafa natti cimbeettaa ati isa dhugaan sitti hima. Eshi. Beekaa huneetaa gaarii hin turre, beektaa, ijoosii. Egaa Waaqayyomti immoo abdii dubbataaf ni itti jira malee amma gaafa natti ka'u, beektaa, bakka olumaa gadi na godha. Biyyuma lafaa kana na jibbisiisa, beektaa, maal gochuu dandeessaadha malee. Maal gochee? Huneetaa amantaan keessan jiraadha erga gaafa sanaatii baajata dhugaan sitti hima, birrii tokkotti namni bakka ganamaa galgala birrii dhangalaasaa achitti asitti. Egaa kunoo amma kana guutuu mana qorichaan deemni hin jiru. Alert hospitaalitti marameera. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu, daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa? Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra, hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'us ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuudhaan, akkasumas like gochuudhaan, yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa keessatti nuuf barreessuu hin dagatina. Share gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti gahee keessan ba'aa isiniin jecha. Karaa fuula weebsaayitii keenyaas odeeffannoowwan kiristiyaanaa dabalataa barreeffamaa afaan beektan afaan Oromootiin akka isin dhaqqabuuf koomentii jalqabaarra liinkii isinii keenya jiru sana gadi tuquun achiinis maatii ta'aa isiniin jenna. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjiin haa dabarru. Phaawulos achitti na ergatuun Phaawulosiin hin galin gurumiin hin ture. Eshi, Giruum isaa karaa Kolfee jechuudha. Karaa Madaanaalameeyyee. Ee, Wangeetirraan, eshi. Achi irratti yaalamee achi isitaa walumaa gadi Bitaaniyaatti immoo na dabarsanii. Achi immoo nan dhufee bakka walumaa gadi joorsaa Boolee Daabistaa kan jedhu tokko jira, achitti immoo na erganii. Eshi. Achi immoo ta'uu dindaan Gurdi Shoolaatti na erganii, walumaa gaditu hunjoo bee wanti hin jiru kaa wanti hin qabu hundi seetumti ni jedhee. Maqaa gooftaan. Ji'a 6, amma ji'a 6 guutuu akkuma kanatti turte kaa. Akka kanattan ture abbii boqonnaa tokkotu hin argame. Qoy inni si'ii ta'e kun immoo jilbaa oltuu na'ii ta'ee naan jette amma dhukkubi hin jiru siin jedhe Phaawulos. Ee waan tokko isuma argan hin qaqqabatu dhiita isaa ofii iyyuu hin qaqqabatu. Ultrasoundiidhaan garuu waan tokko nutti mul'isaa hin jiru naan jedhe. Ijaan immoo hin argu kaasaan hin qaqqabatamu dhiita gurguddaatu natti jira miilla lachuutti. Adeemuu hin dandeessu ka amma. Hin danda'u bakka amma osoo mana fincaanii naqa jedhee gadi ba'e. Ishi. Bakka amma laa ganama kana saafi nama kana iyyaa oole beektaa. Tuu gadi hin bahin guyyaa afuraffaa ga'een amma ganama kana gadi ba'e beektaa. Maqaa gooftaan amma kana manuma ciisaa turteere. Maal goota bakka samaa itti na iyyisiiseera reefu mana xinnoo na dhaggeeffata yeroo si dawwaltu. Mucicha tokko yoo danda'ee sitti haasaa ta'e mee dawwalii fi naan jedhe ani sadarkaa hamma kanaa geesseettas hin seene egaa dhimmuma hojii dhuunfaa keenyaa booda kana xinnoo gara. Maarree akkas ture bannaan. Ishi amma immoo marfee tokko ishee inni jette sun kan maaliiti inni marfee kan ijaatiin? Kan ijaa ijoo keessa na waraananii leengaddan fixe isa marfee arfanu. Marfee afur tokkoon isaa birrii 5,000 meeqatte? 5,700. Maqaa gooftaan ija bitaadhaa inni? Qorichatti nattu malee. Ishi. Isheenuu 5,700 marfeen tokko. Amma gaa iji mirgaa hoo raatiinaan isaas miidhameera kan ija bitaa oolchuufidha kaa. Akkasii isa bitaa intini jechuufitu ni mirgaa yamma nan argu iyyuu beektaa. Dhugaa ittaayi. Dhugaa rabbii nan argu inni. Amma iji inni mirgaa sababa dhukkuba sukkaaraa sanaan immoo kan dhiibbaa dhiigaatiin wanti adda baafame jiraa? Intini eeyyee tokko sukkaarri sun yeroo dheeraaf keessa vaayirasiin isaa tureera waan ta'eef isa takka godhe ratiinaa kan dhiite sukkaara naan jedhanii. Ishi. Ergasii immoo ji'oota 6 gidduu immoo dhiibbaan dhiigaa immoo dhaqee ittuma dabalee panatireet godhe. Ishi. Hiddoota tokko tokko ija keessaa dhaqee itti bubbu'eera naan jedhe. Ishi. Keeziin guddaan garuu sukkaara akkas godha ratiinaa kan dhiitessu naan jedhan. Manatsirichumaan yoo argaan jirtu kaa kan mirgaa. Manatsirichaan waan tokko jijjiiraman qabu. Ishi. Ofuma bakka ammaaf garuu waan akkasiirra hin jiran yoo Waaqayyoo abdiima dubbataa waa manni godhu gahan hin beeku abdii jireenyi garuu natti hima joosi. Abeetii hospitaalii deemtee achitti immoo ilaalamta malee waan tokko hin argine dhukkuba jedhanii. Ishi. Bakka taa'uu dadhabee jennaan dhimmi mastaaqashaa na waraananiitu. Maal immoo si godha amma inni si nyaatamoos? Na waraanaa na nyaataa bakka na keessa deemee boqonnaan qabdu bakka gaafa inni na nyaachuuf na waraanuu jalqabu. Beekaa yoo mammaan buusuu duwwaa ta'e malee wanta si gootu tokko hin jiru bakka. Akkam immoo namni si kadhate immoo jira nu yookaan gara iddooma tokko tokkollee. Kadhate isayyuu hin deemne manatti garuu argitee bakka wantaatiin galuu waldaanii amma bakka amma iyyutti ganamaa galgala taraa naqatee koreen kadhataa tajaajiltoonni garaagaraa. Beekaa maalantiin jedha guyyaatti marsaa 4 5 6 kadhatama. Ishi. Amma kana keessaa Waaqayyo abdiima dubbataa lolatu sirra jira. Hinaaffaadhaan wanta irratti godhamedha wanti kuni. Waaqayyo yeroo gabaabaatti nan fixaa'edha malee. Anaaf jijjiirama tokko hin qabu beektaa. Tokko itti hin qabu kan tigarramu akka illikii wayii yeroo kadhatamu immoo natti caala iyyuuti. Ishi. Beekaa jireenyi koo jireenya akkasii keessa jira amma. Amma ijoolleen kee immoo maalirra jiru ree abbee ijoolleen kee immoo maaliin jiraataa jiru barumsa immoo attam godhan mana keessayyuu yoo rakkisaadha. Ijoolleen bakka asitti himuu hin danda'u. Waaqayyo akkuma inni itti jiraachisaa jiru anaaf iyyuu dinqiidha dhugaa kana siin jechuu hin danda'u. Ishi. Argitee ani ijoollee baay'eedha beektaa kan na bira jiranii. Aangoo malee iyyuu ijoolleen na bira jiru. Ishi. Waaqayyo akkaataa inni ittiin nu jiraachisaa jiru dhugaan sitti hima kana jedhee himuun nan tulfaata. Garuu ammarraatti Waaqayyo gargaarsuma guddaadhaan na fideera bakka asasichis immoo numa na danda'a jedhee yaada. Gooftaan jira, gooftaan jira. Gara 30,000 wayiiti kanati itti baafte marfee afuridha isheen iyyuu humna dhabdee dhiifte moo isumaan yeroof hin ga'a siin jedhan? Yeroodhaaf inni hin ga'a jedhanii amma waraqaa dhuunfaadha isa kan waraanu. Inni waraqata naa barreessaniiru akka marfee kana waraannadhee xumure. Isa ganaa Phaawulositti deebistaa isa booddee isarra dhaabbatanii ammas immoo waan jechuu barbaadan jedhu. Phaawulositti gaafan geessu immoo Phaawulos immoo Alert hospitaaliitti barreesseetu. Dhaqee ammas achitti immoo raajii ijaa kaateetu duraanis ka'eera waan ta'eef amma erga waraannattee fi isa duraa wal bira qabne ilaalle. Garaagarummaa isaa. Garaagarummaa jiru cheekii goonaa jedhanii amma alertitti naa barreessanii jiru. Dheengadda deemee alertitti birrii 1000 fi wayii kaffalee riizaalticha hojjisiiseera ganaan geessa yoo rabbi jedhe. Okay, Phaawulos immoo gaa amma beellama sii qabe moo gaafuma xumurte deebi'i kottu siin jedhe? Kan ijaayi beellama naa kenneera, kan kalee beellama naa kennee beellamaan hin deddeebi'a, kan sukkaaraa ji'a ji'aan qoricha fudhattadhani. Amma isa borii kana kan kaleetii san naqa yoo nan danda'a ta'e. Guyyaa 4 guutteetta oti erga mana ciisuu iyyuu intini jettee yeroo deemtu immoo akkamitti deemta jechuun namatu si gargaaree si geessa malee amma kophaa kee hin dandeessaa ree jechuun konkolaataa fa'aa taaksiin iyyuu si mijachuu dhiisuu danda'a. Hin danda'u, hin danda'u. Homaa miti gaa inu gooftaan jira. Miidiyaa hawaasaa irratti immoo akkami yoo ijoollee wal beennuun akka support sii godhanii fi yoo maxxansine maal sitti fakkaata? Mucaa inni silaas buukii yeroodhaaf akkuma koreetti banneerraa ayinuun iyyuu beekaa achirraan gargaaruu hin dandeenyaa lakkoofsaa akkaawuntii siin ergaa naan jedhee maal jettaa tasi? Egaa Joos kanaa duraan baay'ee ani egaa dheebochaa man turre kadhata koos hin turre. Maaliif yeroo kana namni waama baay'ee keessa waan jiruuf ofirra darbee nama gargaaruudhaaf iyyuu ofii isaa jiraachuuf itti cima. Inni dhugaadha. Garuu dhugaan jiru gaa namni gaafa rakkatu namuma isaatti iyyarraa kana eessa dhatta waaqayyoo fi namuma keetti iyyita. Dhugaadha sabuma ofiitti iyyatu. Ijoolleen bakka isa qindeessanii akkuma ijoollee waama tokko hin jedhanii gargaaru goonaa jedhanii maka qindeessanii. Already kanarra ga'eera gaa waan ta'eef isichi bakka haaluma mijeessitanii. Waama waaqayyo keessa keessan kaa'ee yoo dinii jettanii namumti waaqayyo itti ibsee hundee godheesi gaarii mataa jedhee yaada. Gooftaan jira kuni hojii ergamaa dukkanaati. Gooftaan immoo jira si kadhannaa karaa danda'amuun si cinaa jirra waan tokko hin dhiphatinii. Hamma danda'ametti immoo gooftaan nama baay'ees qaba namoota support si gochuu danda'anii karaa miidiyaas immoo akka gooftaan keessa keenya bushetti waan jennu hin jenna. Hawaasi ati tajaajilaa turteefis amantoonni ati duukaa deemtee tajaajilaa duukaa butummaatti barsiisaa gara gooftaatti fiddee fi dargaggoonni ati akka waldaa keessaniitti lead gootee geggeessaa jirtus jiru gooftaanii jira maalumaaf iyyuu ati abdii kee hin kutatiin hin dadhabini waaqayyo immoo si gargaara kana hundumaa keessan darbita. Maa kabajamu Joosii koo ulfaadhu eebbaaf ta'e. Haa ta'u bilbileen si gaafadhaa gooftaan jira enuu koo jabaadhu. Ishi Joosii. Haa ta'u. Kuruphisan fakkaadde waaqayyo garuu na fakkaatta siin jedhe. Hubatteettaa sagalee kanarraa oduu gadhee ofirratti kan odeessan. Oduu gadhee waldaa keessatti kan odeessan, walirratti kan odeessan, biyya irratti kan odeessan, namarratti kan odeessan ni kun biyya diiga. Waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Siigi gaadheen kufuu hamaan narraan ga'u hanga dinaasa'u taasaan qisaasa'u. Siigi gaadhee kufuu hamaan narra gahu hanga dinaasahu taasaan qisaasa. Macaafa Saamu'eel keessa gaafa dhaxxanii ilaaltan oduu gadhee tokkotu dhufe. Eessa dhufe yoo jettan, mana Eelii dhufe. Mana Eeliitti himame oduu gadheen kun ganama tokko yookiin galgala tokko. Yaa Eelii, jaarsi waggaa 90 olii dadhabaan wambarii guutee taa'u. Yaa Eelii jennaan, oo jennaan, ijoolleen kee Fiiniyaas faana baluu faana achitti du'aniiru. Saanduqi kakuu Waaqayyoo booji'ameera. Cuunfanii dubbachuun kan irra ture akkasumatti kan dubbatan. Jaarsi guddaan kabajaan ciisee du'ee awwaalamuun irra ture wambarii irraa galagalee du'e. Haati manaan Fiiniyaas jilgeenfattee lafatti deesse. Saba nagaa dhabeef, biyya nagaa dhabeef, nagaa laattamaan sina mana nana mana nana mana. Nagaadha fuuldurri koo, nagaadha, nagaadhaan fuuldurri koo nagaadha, nagaadhaan fuuldurri koo nagaadha, nagaadhaan fuuldurri koo nagaadha. Waggoota dheeraadhaaf Kiristiyaanonni. Miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan Miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa. Yuutuubii Kiristaan Miidiyaa. Subscribe, like, share. Godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa, qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu, akkasumas like, share gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin hamma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u, nagaan tura.